الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Biyyattii keessa jirruuf ganda keessa jirruun jalqabe, kaabaa fi kibba, dhiyaa barii, bootaa shahaadaan dhaqqabde guutuudhaan, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhiiras tahee dubartiin, laafaa jabaa fi ilmaa hintala isaati, ati marti tika Rabbii keessa jiraadhu, ati marti tika Rabbii keessa bobba'ii gali. آمين، اللهم آمين. Jedheet du'aa isii godha. Akka abbaa keetiititti nama anaa gadiiti, akka obboleessaatitti nama hiriyyaa kiyyaati, akka ilmaatitti nama natti abbaa ta'u, hawwiin ani isinii qabu isa sani. Eegasi kalimaa haqaatii fi jecha haqa tahe irratti tokko Rabbi isin taasisu isinii hawwa. Osoo waan tokkotti hin seenneen dura, dhufa Rabbi nu fide keessatti jiraattota muslimtoota magaalaa Minisoota Ameerikaa keessatti galatooma, ulfaadha. Deddeebiin keenna nun busheessine, sinsinniin qabdanii, dhiiras tahee dubartiin ija imimmaaniitiin addaan deemaa jirra. Yoom nutti deebitan, yoom deebina jennee jedhanii wayita na gaafatan, waan himu wallaalee, guyyaa Rabbi na deebisu Rabbitu beeka jedhee bifa akkasiitiin biraa deemaa jira. Tarii yoo hawaasni dhiiraa dubartii akkas jiraate, du'aataa fi ulamaan isaa maal fakkaata yoo jenne, mashaayikaa fi du'aanni Oromiyaatii fi bootota adda addaa irraa deemanii wayita dhufan, hawaasa Ameerikaa jiraatu kanatti makamee, sheekotii fi du'aanni isaa hawaasa ta'e tokko sheekummaan himatu, tokko imaamummaan himatu. Yoo dingata bakka hojii isaatitti isa arganii, sheeyni isa kana, isa kanatu imaama jedhanii akkasitti addaan beekan malee, keessummaa isaa ta'alaa dhufte kooluu ofii gadi qabatee, daawaa godhu dhiisee, barsiisa godhu dhiisee, imaamummaa dhiisee, bifa saniin hawaasaa fi keessummaa ulamaa ka waamee fide walitti baasee taa'ee laale. Anaa fi Rabbi nuun haa jedhu. Hawaasa keenna, hawaasa muslima Oromoo magaalaa Minisootaa keessatti, gabayaa Rabbii keenna akka gaarii walitti gurgurannee, walirraa binnee, tarikaa rasuula Rabbii qoodamnee addaan galaa jirra. Isiin tun ta jidduu tayoona achi hafte ta caaltu tahuu hawwii akkasii qabna. Dhaamsa sirraa dhufe. Daawwattoonni keenya dhaamsa qabdan mee naa dubbisa. Sabriinaa jedhamti. Haya. Sabrina Ali, my beloved Sheikh, Sheikh Absalam, we love you so much. My Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Isin jaalannaa isin jette. Sabriinaan maqaa bareeda qabdi. Rasuulli Rabbii waan jedhu alayhi salaatu wassalaam, maqaan isii Sabriinaadha, sabriidha. ما أعطي رجل عطاء أحسن وأوسع من الصبر. Namni tokko kennama inni bal'aa tahe, gaarii tahe, waan sabrii caalu homaan kennamne jedha rasuulli Rabbii. Meeshaan sun meeshaa kee haa ta'u jennaaniin, hawaasaa muslima nama shahaadaan isa dhaqqabdee maraan waliin. ويقول سبحانه: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. هكذا namni badhaasa Rabbi irraa haganaa fi hagasi osoo hin jedhamne hisaabaan malee argatu warra sabriiti. Warra sabrii faarsiti aayaan Rabbii kenna. Isin maraa haraama Rabbii irraa sabrii, xaa'a Rabbii irratti sabrii, Rabbi isinii haa kennu. صبر على طاعة الله وصبر على أقدار الله وصبر عن محارم الله جل وعلا. صبر sadii kana qoodama. Rabbi tole jechuu irratti sabbaruu, haraama Rabbii irraa sabbaruu, waan Rabbi namatti murteesse, waan jaalatan namarraa fudhachuudhaan, waan qalbiin namaa hin feene namaan qabachuudhaan, waan Rabbi namatti qaddare irratti sabbaruudha. Sabriin tana sadii tana qoodamti. Simara bakka jirtutti hireen tun si haa geettu gara gaafii sheekaatti. Duuba sheekha, ilmaan keessanii fi maatii waatii, ollaa fi xiqqaa guddaa, citaa fi muka hundaa'uu baatii lamarraa turuun keessan kun hagam takkamee, ammaan tana isaanitti deebi'uun keessan kun wanni isinitti dhagayamaa jirti? Kuni gaafii jajjaba. Ameerikaa keessa taa'eet Oromiyaa hawwaa jira. Harreelee achii hawwe. Harraageessa fa'a hawwe. Allah. Waan biraa dhiisii, faandoo harreelee teennaa hawwe. Ameerikaa keessatti faandoo saree malee faandoo harreen argame. Faltii loon kennaa hawwe. Farda yaabbattan. Farda yaabbadhu hawwe sheeka. Dhugaa isinitti hima. Dachii Oromiyaa jiituu keessatti. Kuni anaan haarawaa miti. Sahaaba rasuula Rabbiiti ridwaanullaahi alayhim ajma'iin gaafa ganda Makkaa gadhiisanii Madiinaa galan. Maal jedhee? ويا ليت شعري هل أبيتن ليلة وحولي إذخر وجليل jedhee bara Bilaal. Yaa hawwiitiyya jedhe. Osoo guyyama tokkocha ardii Makkaatitti deebi'ee. Keessa bulee jedhe. Ka boggaa kiyya garteetiin muyni izkir jedhamuu fi mata jaldoo maaxaan dhedheeraan tokko kaleemman fakkaatu hin jiraami. Haala inni namaddii kiyya jijjiru so takkatuu makkatti galee halkanuma takka keessa bubbulee jedhee akkasitti asawwuu ture. Hijiraa waan taateef achiin hafan malee biyya ofii namni hin hawwa. Kana fakkaata obboleessa kiyya nama gartee ilmoolee tiyyaaf niitii tiyyaa fi ayichoo tiyya ummata islaamaa irraa addan baasu hawwiin ummata islaamaa guutuu fi lammii tiyyaaf ani qabu akka jirti. Kana jecha ammoo hawwii muslima Ameerikaa jiru dheebuu bahee jennaan san dheebodhe yoo achi dhaqu as dheebodha. Kun aadama nama babal'atee bakka bakka jiruuti akkana jirti dubbii. Duuba gaa yeroon amma isin Oromiyaatti galaa jirtan tuni yeroo nageenyi biyya keenya keessatti dagaagee abbaan gadaatii fi manguddoo fi hayyoonnii fi akkasumatti abbootiin keenya kan siyaasaa adda addaa walitti dhufanii Oromoon bakka buufatee nagee labsanii nagee irratti deemaa jirtan. Kanaan wal qabsiiseetoo nagee kanarratti hawaasaaf wani dhaamtan jira. Afaan Oromoo tokko ka biyya haffatee hin jira Sheekh Naasir. Wayita waa dubbatu hojjettoonni mootummaatii fi abbaan gadaatii fi abboonni amantii jedha namni. Mara duraafuu abboota amantiittu hangafa. Sirrii. Sheekota. Hayyoota amantii. Isin galaa jiraami? Mara durayyuu abboota amantii yoo jedhan caala. Ulamaa islaamaattu keessa jira ka wahyii samaawataa baatee deemu. Inni kun quxisuu tahee isa kaan hangafa godhuun afaan Oromoo keessatti murtii rabbii kennaa ka sama irraa gabbuute. Ka ulamaan islaamaa baatee deemu kana shilla godhuu waan keessa jiruuf. Ulamaan islaamaatii fi abboonni amantii biroollee maqaa dhawatanii fi abboonni gadaatii fi hojjettoonni mootummaa jechuutu irra dansaadha jedhee ilaala. Kuni guyyaa dheengaddaa gaafa ji'a afuran as turee galellee Doktor Abiyyi Ahmadduu shuumame. Miilana wayita garteetiin ammoo an dhufee rabbii kiyya kadhee ani galaa jirullee bu'aa cehii fi gufuun adda addaa biyya keessatti ka argamte furmaata argattee biyyoo kennan ulamaa isaatiin abboota amantii birootiin qara biyyoon qabduun hayyuu biyyoon qabduun taa'amee rakkoon kulliin bootaa ofiititti dachaatee ka tokko ta'ee waliif waliin mari'atee mucaan kalee du'e suni dhiiga isaatiin an haa silxaana qabadhuu fi miti jedhee namu hayyuun kalee du'e suni abbaan kiyya ka kalee du'e suni ka oromummaa fuudhee naan gahe suni ka amantii kabajee fuudhee naan gahe suni itti qal'atee itti salphatee itti uggamee hedduu isaa qabriin bootaan dhabamee haa dhuunfaan tokkochi silxaana ittiin argatuu fi miti sabni kiyya rakkoo keessaa haa bayuuf ummanni sun xuguugame jedhee ka ummanni guutuu mari'atee kooluu ofii gadi qabatee hojii nama namaan deemuu beekutti kennee biyyoon kallattii misuu fi misoomaatitti deemtuun naa mul'ata yoo rabbi fedhe inshaallah kanaan galaatiin hin jirre yoo rabbi fedhe. Haa ta'u sheekha yeroo akkanatti ilaallu ammaan tana ummanni keenya fedhii isaatiin jaalala isaatiin hayyoonni keenya walitti dhufee mee hayyootumatti haa gabaabbannu haa dhiisnu kaanu hundinuu hayyoota haa jennuuni walitti dhufee hagartee qawwee takka malee ummanni keenya walitti baqee araara buusuun kun maal isini fakkaata? Oromoon edaa osoo bilisummaa argattee amma dura biyya hawulchu osoo taate waajii waan isin yaadachiisu qaba. Himteeyyuu barna jala. So gaafii dhiyeessuu baatte waraabessi futuunan farda dhiisee fuuloo alanshan jedhama. Himtee jirta. Gaafii biraallee jiraatti fuudhanii. Kuni hiree rabbi Oromoodha uumamaan kenne. Ilmi Oromiyaa keessatti Oromoorraa dhalate biyya isaa bichaadhaa falan finne biyyoo guutuu fala fideet rakkoo isiin jirtuu fi ibidda keessa jiru keessaa buqqisee dhaamsee biyya ofiititti gale. Oromoo Oromiyaa keessa dhalate Doktor Abiyyi Ahmad kabajamaa xaqlaayi ministeera ilma barakaa qabu obboleessa isaa Lammaa Magarsaa waliin. Kuni waan kaleessa rabbi Oromoodha kennee lafa jiru galmee namni jala dabarse galmee Oromoo ka irratti tuulanii lafatti gad aansanii kitaabonni biraa irratti tuulame rabbiin kenna achi jalaa baasee yaa dhugaa gubbatti deebisee gubbaa kaahee Oromoo waliin bulchitu jedhan biyyatti isii Itoophiyaa miti duniyaa akka itti bulchituuf akka itti furmaata fiddu rabbi aalama argisiise gufuu isii keessaa rabbi haa baasu. Osoo gaafii biratti hin dabarre sheekha bakka tana cimsitanii nageenyi akka biyya keenya dagaaguuf Nageenya irratti mee osoo du'aa nu gootanii amma araara argame kanallee akka rabbi nu itichuuf ilaa zalaalam akka wanni kun nagee irratti gartee uummata keenya deemsuuf du'aa gabaabduu isii yoo dandeessan. Du'aa inni goona itti tarra. Ani wanni jedhu hayyuun biyyoon qabdu hayyooma ofiitiin qabsaaya. Diinaalleen warra diinaa tahee haa qabsaahu. Qaama seeraa taheen qabsaahin. Jaarsa biyyaa taheen qabsaahin. Abbaa gadaa taheen qabsaahin. Nama diinaa qabu amantii qabu tahee qabsaahee mirgaa fi dirqama ofii beekuudhaan bakka jiru namuu haa qabsaahuu bifa ofiitiin maaraga isaatiin. Eenyu cirrii tabbo? Jeneraal Koloneel Alii Cirriiti. Koloneel Alii Cirriiti. Alii Cirrii. Haji Alii Cirriiti. Maaraga ofiitiin uffatallee mulqanne. Karooraa fi yuunifoormii ofii osoo mulqateen qabsaayuu ture. Haji Adam Saaddoo karoora ofii osoo mulqateen qabsaafuu ture. Jeneraal Jaarraan akkasitti. Waaqoo guutuu akkasitti. Bar jarabichaa miti. Aliyyi Umar. Hedduun namni gartee maqaa isaa namni hin dhahinii jira. Fakkeenyaaf Baaleen keessatti Haji Ismii Abbaa Washaa jedhama namni tokko. Haji Ismii Abbaa Washaa Sabroo. Wayita qabsoo seene Abbaa Hussein mataa gadi qabadhaa jedhanii. Mataa gadi qabadhaa gadi jiga. Ta ismiif tumamte na dhabaa jedheen. Ta ismiif tumamte yoo an jigellee achumatti na argatte jedheen ta anaaf hin tumamin na argattu. Harka rabbiitiin siree ofii gubbatti du'e. Osoo lolu imaamaan irraa bu'ee imaamaa ismiitu gaafa bu'e jedhee seenaan narratti hin galmeessin jedhee ibidda bobahu keessa deebee imaamaa ofii fudhatee dhufe. Bakka jiruun namuu tokkochummaaf haa dubbatu. Bakka jiruun namuu ummata diinni kaleessa shira adda addaa itti xaxee afaan isaa jallisee jibbaa jidduu kaahee wal jaalala keessaa fuudhee wal shakkii jidduu kaahee wal amantii keessaa fuudhe kana tokko godhuuf namuu bakka jiruun qabsaahee mootii rabbi isaa kenne mataa rabbi isaa kenne jala dhaabatee namni kun isinni haqa godhata. Aadaa qaba Oromoon sheeka. Isini jedhanii nama muhtaraman nama kabajaa qabuun isinii haqa godhata. Yoo nuti of kabanyeef mataa keenya nu kabanye ambi nu kabaja. Akkasitti ministeera keenya cimsinee mirgaa fi dirqama ofii namuu beekee mirga ofiitiif mormachuu dhaama biyya teenna. Faddal. Akkasumatti keessallee kan dhaamaa jirtan amma kabajamoo dura taa'aa takka itti gaafatamaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa Lammaa jecha qofaan hin yaamina Dooktar pirezidaantii Lammaa ja'a yaamaa waan jiru kanarratti dhaamsisiin qabdan jira. Wallaahi ni qaba. Kijiba taate shari'aan rabbii kijiba jibbitiif malee ka silaa dooktoreetii hedduun baay'isanii kan inni qabu san irratti akkasitti waamanii dhiira fuula hin guurre dhiira wanni inni jedhee akka lilmoo daboo seenteetitti gadi nama tartu. Ka haasoyin isaa akka gadhee of duuba as gara hin galle dhiira akkanaa haadha akkamtu dhala. Ittiin boonaa jirti addunyaan. Ittiin boonaa jirti. Lammaa Magarsaa kuni gaafa biyya teenna abbaan duulaa harkaa qabu. Akka ulamaa islaamaatitti akka ulamaa islaama Oromiyaatitti waliin qaban. Galma abbaa gadaa akka Addis Ababaatitti. Sheekkuuwwan. Sheekkolee guutuu. Ulamoota. Ulamaa guutuu akka Oromiyaatitti. Bayaa seensa warra diinaa arrabsuu turan ulamaa. Wahabiyyiin kana gooti, wahabiyyiin kana gooti waan gurri namaa dhagahuu hin dandeenye. Waayyoo waan san dhagayan foonii fi erbeen jismi irratti nama hafne waan fafa waan qaanyaa namni waan beekne akkasitti guyyaa guutuu nama arrabsaa oole. Yoo ulamaan kun harka ol fuudhu harka irraan fuudhan. Yoo namni biraa harka ol fuudhu akkasi fuudhan. Katmii laanchiin gahee nyaataaf yaa'anii nyaatanii dacha'an salaatanii. Wayita deebi'an dubbii wayii xiqqoo xiqqoo kennite doktorran teenna. Ka akka doktor Kamaal Galatuu, ka akka Sheekh Mahmud Hussein, ka akka Sheekh Xaahir Abdulqaadir, ka akka doktor Jaylaan Kadiir, ka akka Sheekh Hajji Ibrahim Tuufa seenan beeka warra harka jira. Waan jedhe Sheekh Hajji Ibrahim Tuufa rabbii kiyyatu waan ofii fedhe dalagaaf malee osoo ajalli kiyya har'a dura ta'e hawwii kiyya jedhe. Guyyaa har'a waan fafaa waan qaanyaa diinaa irratti nama diinaa dhugaatiin deemu irratti dhagahu kana dura osoo ajalli kiyya tahee jedhee Hawwi. Hawwi waan ta'u wallaalee wallaahi. Waa dudubbisanii wayisan illee kaameeraa fuula itti garagalchanii dhaaban. Waan waraabaa jiru seha namni. Kaameeraan qullaa. Televijiinni addunyaa irratti arraba ganamarraa haga sa'a jahaaf walakkaatitti warri culamaa'aa warri diinaa doktorran teenna arrabsamaa turte san lafaan lafa. Tokko namni isaan fuudhanii achitti mul'isanii kunoo doktor Ibaluu kana shee Ibaluu kana jedhamee mul'ate tokkollee hin jiru. Yaada tokko irraan fuune. Hin dhageettaniin akkanatti oolamee galgala wayita waltajjii goolaban doktor kabajamoo Lammaa Magarsaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa kun dubbate. Ammallee aybira rabbi isaa dabarsu gaafas inni tanan qabu. Amantiin rabbiin biratti amantii jechuudhaan beekamte mootummaan jibbeef amantii ta'uu hin dhabdu jedhe. Allah Allah. Amantiin rabbi biratti amantii miti jedhamuudhaan beekamte mootummaan jaalateef amantii hin taatu jedhe. Maasha Allah. Afaan Sheekh Mahmud Hussein Abdallaati waan jedhe. Hiree Obaamaa kenne rabbi sii haa kennu jedheen. Gaafas. Gaafas. Addunyaa bulchuun hiree ta'e haa ta'u jedheen idinii rabbiitiin Lammaa Magarsaatiin. Maasha Allah. Waan yoon gurruu sa'aan elmitu. As bira haa taru bi'idhnillaahi ilkariim. Allahu amiin. Waan biraa madaa akkasi ciccittee saraasa akka gartee akaafaatitti jasanni warra diina akaafamee ciccite san namni galgala dawaa itti godhee ummata san madaan isin dhukkubin deemaa galaa jedheen Lammaa Magarsaati. Maasha Allah. Afaan Mahmud Hussein Abdallaattu akkay jedhe. Nama wahiitu achi garasii dubbatee rajaahaa fi marjuuha beekan malee da'awaan hin tahuu jedhe. Ulamaa islaamaa gubbaa dhaabatee afaan arabaa haasaya jedhee rajaahaa fi marjuuha beekan malee jedhe. Kalimaa tana abbaan duulaa osoo isan ka dhagahu taate kalimaa fafaa, kalimaa eeybii, raajihaa fi marjuuha beekan malee jechuu barbaadeet rajaahaa fi marjuuha beekan malee jedhe. Waan jedhan asirratti Dr. Kamaal Haji Galatu osoo waan ka garasii dubbate tokko jedhee dubbate osoo ka beeytu taate sila atuu rifattee marcumaa sanirraa lafa dhooyta jedheen abbaa duulaatiin. Dhiibbaa hagana geettu ta deemuu turte rabbiin keenna galmee dhugaa gara galchee ilmaan tana itti sallaxee ka namni olii gadi bayuu dadhabe. Addunyaan har'a araaramtee harree fi waraabessi wal boraafatanii rafan yayyii fi re'ee wal boraafatanii rafan Itoophiyaa keessatti. Allahu akbar. Deebi'e. Gaafii asirraa haa. Gaafii itti deebina. No, gaafii Oh, takkaan gama gaafii keessaniiti? torba, yaa. Okay. Gaafii mirga amantii Islaama Itoophiyaa ka waggaa 5-6 fudhate gaafii mirga amantii Islaamaa biyya keessatti deemaa ture. Amma deebi'e jenneeti qalbii takkaan tasgabboofnee taa'uu dandeenya. Ragaan hoo maali waa'ee kanarratti? Wanni isinii asirra nun jechuu barbaadan jira. Maal? Sagaleen keenna haa dhagayamuun gaafa ilmaan teenna lallabdee labsiin balbala mara jiraami. Rahmata rabbii itti kajeelaa jirra haga qabatama jijjiiramtutti rabbi qeeqataa jirra. Deebii guddaa rabbii osoo isiin milaacii hin hiikkatin osoo isiin massaaraa baattee deemtu Tigree zulmii isiin ilma namaa irratti dalayte. Wayyaaneen. Wayyaanneen wayyaanne moo wayyaanne? Wayyaaneen. Lameeni. Lachuyyuumi? Wayyaanneen dhala ilma namaa irratti dalaguu turte. Nu malee maaltu jira jettee moggaa mara dhayxee caccabsitee fixxee mana namaa seentee dhiirsa biratti niitii akka feete gootee mana namaa seentee dhiittee cabsitee qaxaqqaxxee ilma namaa jiha ummanni islaamaa itti baay'atu laalanii naannoo ani jiraadhutti bakka ummanni islaamaa itti baay'atu kanatti masaaraa manatti guuranii waraqaa barreessanii waraqaan barreeffamaa maal jedha akka itti masjida guban akka itti beeta kiristaana guban jedhanii ofumaa kaanii dhaqanii marsanii qaban mana san ofumaa. Dubbisi jedhanii nama sheekaa tokko itti waamanii dubbisee ganda kana keessatti wanni akkanaa jira jedhanii ummata miskiina rabbi gabbaruu malee. Dhugaa dagaaysuu malee homa takka harkaan qabne irratti olola akkanaa oofu turan. San kulli Rabbiin gartee gadi buuse. Rabbiin khalqii kana zulmiidhaan sibiila irraa hiike. Yukhribuuna buyuutahum eesh? Bi'aydiihim. Harkuma ofiitiin moonaa ofii onsan jedhe Rabbiin keenya subhaana. Harkuma ofiitiin of onsanii nu malee maaltu jira isaan jennaan ana jira jedheen Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Anatu jira jedheen. Alhamdulillah. إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته. ظالما قبا قبا ربين إسا كان نيسا اتبال إسي حاجة إني أف تمام منوتك قافة أتشي إسا قبي أموها اتفاتة إسا روغا ربي انت نقدي بوسي تنالي أولباسي رغان دبتم تجتشو ربك إيكا تاجر إيغاسي نما بيو هركاك أبو في أبو تقيم كناك إيكا تاجر إن شاء الله. Gaafii lammataa tareefu dubbii isin jettani hojjettoota mootummaa abbaa gadaa fi abbootii amantii jedhanii haasa'anii kan jedhamu sani asirratti wanni jedhamu abbootii amantii dura abbaa gadaati dura maaliif akkas jettanii nama jedhe jira soo kanarraa wanni isin deebistan jira. Abboota amantii dura abbaa gadaattu duraa jedhe. Nama boonsaa jedhamu akkas. Gadaa fi amantiitu dura. Gadaa fi amantiitu dura. Abbaa gadaatii fi abbaa amantii nama amantiin deemutuyyuu nama gadaan deemu dura. Gaafa ambiyaan rabbii ergamtu ambiyaan rabbii kennaa amantiin ergamtee dhugatti ambawaamte. Takbiir. Dhugaa simatee ta'aalamni dhugaa fudhatee dhugaa saniin amantii saniin rabbi gabbaruu turee ambiyaan rabbii dhumanii warri ambiyaa irraa sirna san fuudhellee dhumanii warri warra sanirraa sirna san fuudhellee dhumanii adadumaan gadaan deemtee diinaan dagatame. Wayita diinaan dagatame gadaan buluun ol baate. Wayita diinaan dagatame gadaan buluun ol baate malee amantii fi abbaa amantiittuyyuu gadaa fi abbaa gadaa dura. Nazara saaqibaa yoo laalle ija dhugaatiin yoo laalle akkasi narji ilal mawduu. Galatooma. Amma biyya teenya keessatti wanni deemu jijjiirama kana keessa waliigalatti jechuudha. Uummanni Islaamaa dur abbaa irree baay'ee irra tare waliin baay'ee rakkoo keessa turanii amma ammootu fuulduratti rakkina san keessaa bahanii gama barumsaatiin gama diinii isaanii babal'ifachuutiin gama ammootu hirmaannaa siyaasaa mootummaa keessatti bakka qabaatuudhaan ni godhanii waan kanaaf ammoo kaka'umsa hagam itti jira uummanni keenya jettanii yaaddan fuulduratti. Deebiin isuma amma jenne sani. Haasawni duratti xaahaan gaafatee keessatti deebiin argame. Uummanni musliimaa dhaamsi isaa dhaamu. Ijoollee amma hojii harkaa qabatte. Ministeera biyya teennaa ministeera muummee Dr. Abiyyi Ahmadii fi Dr. Lammaa Magarsaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa wareega barbaachisee fi kafaluun isaanirraa eeggamu guutuu kafalanii ilmaan tana ka hojjaan isaa gabaabaallee akka dheeratutti yoo barbaachisaa ta'e akka faanti isii lafa ejjennetti dirra keenya kakalee moototiin zaalimni irra deemu turte. Horii keenya kakalee moototiin zaalimni nyaachuu turte. Horii keenyaa fi sirna keenya kakaleessa moototiin zaalimni kun jaalala isiitiin zulmii walitti galanii atawaasaw bihi bal hum qawmun xaahuuna jedhe Rabbi. Zaalimtootiin duraatii fi tajinfuumaa walii galte si walii dhaamte. Mee himaa jedhee gaafii dhiyeessa Rabbiin kenna. Bal hum qawmun xaahuun waliin dhaamne jallinna keessa walii galte namni yoo jallatu homa xugiyaana homa zulmii dalagaa sani jedhee Rabbi deebii kenne. Xugiyaana keessatti walii galte kun zulmii keessa walii galuun kun lubbuu isiitiifuu faarfachuu turte ummata san. Kubur xaqlay ministeer, kubur xaqlay ministeer, kubur xaqlay ministeer jedhanii akkanatti lafaan lafuu turan. Kubur xaqlay ministeer kan jedhamu kenna kana. Karammoon amaanaan bulte. Ka hoxxee diigamte mara ijaare. Mucaa kantiibaa magaalaa Finfinnee kana maalitti jira? Alaa'umaa. Hoxxee zaalimtootiin ijaaratte kulli hawaasaa ay deebise. Horii saba kanaatiin, horii lammii kanaatiin, horii ummata kanaatiin. Warra awwaalamee Akka saree dhalteetitti daaraa keessa galu mara manguddoota achii gadi yaasee mana itti ijaarsise. Ilmoolee akkamiiti ilmooleen Oromoo obbo? Maal dubbannee dhaqabna seenaa isaanii? Kabajamoonni kanniini, ulfaattoonni kanniini, kan nafsee fi nafiisa ofii kennan ruuhaa fi waan nafseen jaalattu guutuu kennaniif kanniini turmana isii hawwii rabbi nu haa baasu. Amiin. Turmana umrii isii hawwii rabbi nu haa baasu. Eegas ilma garteetiin biyya ambaa wayita jirullee lallabee duniyaa guutuu rabbi jalaa dhageessise. Wayita biyyatti galellee lallabee dhugaa jirtu ibsee biyyaa hime. Ilma keenna, ilma gaarii Jawhar Muhammad. ما شاء الله الله. Jawhar Muhammad. Kaleessallee jenne deebii rabbi nuu kennee hajji rabbi isa waffaqe. Arraba isaa mucucarraa rabbi haa tiisu. Amiin. Arraba isaa dogoggorarraa rabbi haa tiisu. Amiin. Of duratti deemu malee of duubatti hin deebiini bi'idhnillaahi ilkariimi. Ilma arrabni isaatii fi aqliin isaa mucucarraa tiifamte rabbi nuu haa taasisu. Ilma ujoollee tanaan wal gargaaree rakkoo biyya keessaa guuranii haga sabni Oromoo hommaan rakkoo jedhan maalinni isii badaa hin dagannee yoo rakkoo maa ganan jedhu takka. Homa rakkoon ta'e. Biyya ambaa deemnee yoo biyyatti gallu fayyaa dhabne. Moototiin biyya ambaa waan kiyya jettee biyya guddifti. Biyya abbaa qabdu nuun jedhan mataa gubbaa nu dhaabatanii. Teenna biyya abbaan arganne reefu argachuuf deemti. Sabni kumuu maal jedhe gurbaan gaafa asirraa galee maxfoo beeresab yallam jedhe. Sabni badaan hin jiru jedhe. Maxfoo gillesab hin ji. Muuyni illee maal jedhe? Qottoon nu fixxe jennaan lakki qottoo mitii jajallataa keenna jedhe. Jajallataa keenna jedhe. Sabni badaan hin jiru. Dhuunfaa badatu jira malee. Dhuunfaa babbadaa san biyya keessaa guurtee ka hidhaan barbaachisu hidhaa keettee kun gartee baadiyyaatti galee horii haa tiisu. Gabaree galee haa qotu. Eega dhugaan biyya horatan dandahin. Dhiigni uummataa kakalee lola'ee laga yaa'uu ture. Haa dhuunfaan silxaanaan qabatuufi miti. Barcheeka silxaana namni biyya hin bulcha jedhan hin baqataayyoo hin danda'an jedha. Namni dhugaan bira jirtu hin danda'an jedha. Ragaan lammaadha. Ragaan lammaadha. ما شاء الله. Ragaan kanaa Lammaa Lammaa Magarsaati. Magarsaati waan inni godhe argitee jirta miinaa inni taphate. Haan biyya bulchu jedhe ulamaa islaamaa irraa ulamaa salafaa irraa nama angoo itti kennanii biyya bulchi jennaan biyyaa badee qabrii isaallee bootaa wallaalantu jira. Ani silxaana qabadhee hawaasa kana keessaa nama tokko miidhee rabbi biratti gaafatamuu irra du'ee biyyaa osoo hin badne jiran kiyya biyyaa badu wayya jedhee biyyaa bade. Kabiraa ka ana biyya bilcha jedhu biyyaa yaadeet moo dhuunfaa isaati yaadee? Biyya haa filatu. Biyya haa kaayatu. Hin beekaa biyyi. Nama garteetiin mirgaa fi dirqama ofii beekee ejjennoo ofii tolfatee kallattii misuu fi misoomaatittiin nagayaatittiin nu maraa deemu rabbi nu haa taasisu. Amiin. Ilmaan tana rabbi ol haa fuudhu fakkaata. Amiin. Daawwattoonni TV Naasir irra guddaan isaa du'aayii silaa nu gootanii jechuudha. Du'aa teessan ta durii Du'aa itti deemna bara itti deemna du'aa hanuu obsanii. Ayyee. Du'aa itti deemna. Diina irratti deebisiif. Duba sheekha rasuulilleen alayhi salaatu wassalaam namni gartee silxaana barbaadu rabbiilleen isaan gargaaru ka silxaana hin barbaanne immoo hawaasni jaalatee shuume rabbiilleen irree isaa taasisa jee dubbii tana rasuulli alayhi salaatu wassalaam mee bal'istanii himtan? Nama haqaa waliin rabbii kiyyatu jira. Nama haqaa waliin dhugatu jira. Rabbiin keenya garteetiin isaanii tumsa. Naam. Nama haqaati rabbiin tumsa. Deebiin haganu. Amma gaafii Ustaad Alii fi gaafii akkasumatti obbo Xahan Reefuu gaafatanii kan illeen hedduun deeggarsa keessan gargaarsa godhuu barbaade akkuma garruutti akka osoo hattaa nama Itoophiyaallee dhaquu baadhe Oromiyaallee dhaquu baanne yeroo ammaa tana keessatti amata 15 jiru waan xiinxalluu fi waan daawwannuu fi waan hubannuu fi waan dhageenyuu fi waan daawwachaa turre kana hunda gisee madaalu baatii 8 tana keessatti sheekootiin teenya ta ilmiin baharaa ilmiin isaan bira ciistu isinumarraa jalqabaati biyya keessa bakka feetan dheexanii masgida ijaarsisuu madarsaa ijaarsisuu kolleejii islaamaa yeroo duraatiif Itoophiyaa keessa seenaa islaamaa keessatti yeroo duraatiif Adaamatti dheengadda torbaan 2 dura eebbifame. Kunuu ragaa gahaadha uummanni keenya dila arraatu aangoo gartee hiree dhabee malee bar hiree dhabe malee bar wallaaleetiin miti irri isiniif ta'uu beektanii gaafii isaan gaafatan sana. Jijjiiramni guddaatu jira. Kaleessa sheekootiin akka feetetti bakka feete dheetee dubbachuu hin dandeenye. Laala Shee Amin Ibroo viidiyoo isaa akkuma laalutti mootoraan, makiinaadhaan, gaangeen, fardaan, miilaan Oromiyaa muluu tana keessa deemanii bakka fedhanitti daawwaa godhaa jiran. Kuni ragaa gahaadha. Saniifuu itti deemaa jirra. Gaafii biraatti jira Ustaaz Naasir fuutaa. Gaafadhu. Gaafiin jiru muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad gaafii mirga uummata Islaamaa qaama sadiirraa nama sadi sadii waliif fuudhee koree hundeesse. Fala gaafii mirga uummata Islaamaa kana akka deebifamu ka jedhu. Yeroo hundeessu koree fala barbaadu Muslima Itoophiyaa irra nama sadi godhe. Ustaaz Ahmadiin Jabal, Ustaaz Abubakarii fi Ustaaz Kaamil Shamsuu. Gama Ahbaashaatinis sadi irraa fuudhe warra majlisaa irraa. Koree addaati jedhee ammaasii alarraa galaltanyaa jedheeti nam sadi fide. Galaltanyaa kana keessa Walaba warra ta'e. Walaba warra ta'e. Bilisa warra ta'e. Bilisa warra kanarraa ta'e jedhameeti. Garuu ammoo yeroo hojii kana adeemsisan qaamni walaba kanarraa ta'e jedhamee fidame sadeen sunniin warra majlisaa wajjin jiru ta'uu argame boodarra gizee qoratameetiin hojiin adeemsifamu jechuudha. So yeroo akkana hojiin akkana akka dalagamu taate gaafii mirga Islaama Itoophiyaa ni deebi'a jettee yaaddaa? Gaarii. Gaafii kana akkam goote beektaa? Bilbila Ustaad Abubakarii fi Ahmadiin Jabal laalladhuuti itti bilbilee gaafadhu. An deebisin qabu. Maaliif godini nama keessa jiruuf ifa waan taa'ame san nuti achi hin turre akkaataa isaan itti filamanis hin beenu eenyummaa isaanii gillasa isaaniillee hin beenu. Maaliif waan kana amiira qabna. Nama bakka buufanne nama qaama bakka nu bu'u jira. Ustaad Abubakarii fi Ustaad Ahmadiin Jabal Kaamil Shamsuu jara kana bilbilii feetuu iimeelii godhiif feetuu feesbuuk irra barreessiif. Ati akka deebisaa quubsaa ni argatte jeetina. Maali? Ati raawwanni quba qabdu jira akka Ustaaz Naasiritti. Jara san waan shari'aan Islaamaa waan ittiin ajajee jira. Yaa ayyuha alladhiina aamanu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu jetti. Ummata san eenyummaa isaanii hin beeku. Aqiidaa isaanii hin beeku. Ejjennoo isaanii hin beeku. Bakka isaan bu'anii bakka isaan jiraniif illee waan hin beekneef waan kana keessa dogoggoruutti itti male isaanitti. Saniifuu dubbiin kuni dubbii baxilqat bal'inaan keessa gad bu'anii warra beeku. Gaafa deebisa sana akkam jettan sheekh? Man huwa jaa'aka binaba'in faasiq? Waan tokko Xaaha. Naam. Islaamummaa isii tumsuu Rabbiin duniyaa guutuu bobbaasee galchuun aadii seene. Islaamummaa tumsuu Rabbiin addunyaa guutuu bobbaasee galchu aadii seene. Islaamummaa waa tayaaf hin cinqamina. Hin yaaddayina. Yoo ummanni Islaamaa karooree ejjennoodhaan mirga ofii himate bifa itti uumamee fi hojii uume kanatti ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmad deebii hin kenna jedhee yaada. Bifa itti lafaa ka'eef bocametti. Yoo Dr. Abiyyi Ahmadii fi nama biroo biraallee deebiin Islaamummaa dhabame Rabbi biraa hin deebi'a. Inshallah. Akkas fe'e. Rabbi biraa hin deebi'a. Shakkiin qabu. Qajeela kenna Rabbi deebi. Kun isin hin yaachisin. Haa ta'u ummanni Islaamaa mirgaa fi dirqama ofii beekee eeggachuu waliin mirga ofii halkan guyyaa lallabachuun isarraa eegama. Yoo abbaan barbadaa bu'e firri daaraa namaa bu'a jechaan hin jira. Suni akka amantii Islaamaatiitti. Lammaffaa jijjiirama jira. Amantii Islaamaa tana kaleessa namni isii hin qabne guutuun amantii dhiiga namaa gadi naqxuufi amantii foon namaa cirtuufi amantii namaa fi nama walitti naqxu jedhee akkasin mataa keessaa qaba. Warri jibbaa isii qabu yuunifoormii akkasii isitti uffisee biyyaa mul'ise. Amantiin Islaamaa amantii nagayaati. Akka isiin amantii nagayaa taate gaafa Ameerikaa Minisootaa dhufe Dr. Abiyyi Ahmad irraa haasahee jira. Kuni ragaa qabatamaati. Kun isin hin yaachisin. Wanni nu godhuu qabnu kadhaa Rabbii kennaati jalla wa'alaa. Inshallah ta'ala. Du'aa'iidha. Akkasii gaa. Zulmii irraa baqachuu. Zulmii irraa ati baqatte taanaan Rabbi sii tumsuu ahdii seene. Zulmii irraa ati baqannaan Rabbi sii tumsuu ahdii seene. Gara haajaa dhaggeeffattootaatitti waan isaan achirratti barreessan nuu himaa. Iddoon isaanii gara du'aa nu godhaatii gara goolobaatti nu osoo nu deemtanii jedhan. Gaarii. Jedhanii? Khalaas ni goona. Du'aa'ii goolabaan goolabarratti goona. Tarraa mahii tashee isin gaafannu ammaan tana qabxiin irraa mahii obboleessa keenya deebisaallee harkate. Faasiqni isin osoo hin taane warri oduu san fide oduuma baanna malee faasiqummaa nama sanii hin baannu. Oduu nu dhufte tana keessa waan hin beekneef jecha nuti warruma keessa beekutti dabarsine jechumaaf isin jee inshallah. Akkasiin afrool bakka isaan akkasiin alaafise. Waan jennu sheekha mee gaggabaabatti namni gizee abbaan gizee deemuus gizee dhufuus yeruma hundaa'uu wahii namaa dhaama. Akka qeerrootti qeerroodhaaf maal dhaamtan, akka manguddootti manguddoodhaaf maal dhaamtan, akka Haawwatii. Hawwootitti hawwootiidhaaf maal dhaamtan, akka sheekotatti sheekotiif maal dhaamtan, ulamaaf maal dhaamtan, a'immaaf maal dhaamtan, hawaasa walii galaatiif maal dhaamtan, mee osoo hin dheeresine gabaabsinee daqiiqaa 2 keessatti dhaamsa walii galaatee. Jidduu tana baasee baruu. Ayi. Si dheeresse moo na dheeresse? Qomna lilla. Hawaasa keenyaa wanni an dhaamu jidduun teessaniif jidduu Rabbii araarfachuu isinii dhaamu. أصلحوا ما بينكم وبين الله يصلح الله ما بينكم وبين الناس. قوتمت جدو تيسنف جدو ربي أرارسا يو إسن ربي إن أرار فتن جدو تيسن ربي تيسن أرارسا. إن شاء الله. إخواني أصلحوا سرائركم يصلح الله ظواهركم. كيسا كيسا بريتش فردا قبا كيسا ربي إسن بريتشسا. إخواني أبليين كل الله كما يحب يكن لك كما تحب. ربي أكا إني جالتوتي تهيف أكا أتجالتوتي فئتي قوتي سيتا يا ربي. هنشين قبنا لكل ما دب وحب. هما لفتي هرجة إيفي هما صوتشو إمارة فينشين قمنا. نمني يو دكاسة وهيد أجهشين كم منافيكا. نمني وابل سي أوفين أمن. نمني هوري هم باعتي أوفين أمن ونتجايمتي جرا. نمني من أم بابولي أوفين أمن ونهمنو جرا. إن أجيت تنيمي. نما وهيد تويو. نما قدو من قدو انت لا درجاتي فود. انت لا درجاتي فوديت. ولما قالني أصوبولا علمي بديق ويتدر قدان حرام دلايدو حرام أفغان دسندكي قافا من قدتشن جري أتشبولي. دبيتنا هنتلرى شكيت أكوان إسي واهم تيتتي جارسي غنم بهي أو جدي لمين إساء اتيات چوكو فراتيت أن هم بده إذا مني نجرتمي مني كي إذا جرتمي أسرنا نهفني لميتي بيجي ألم تبي نمشي ما أنا وابل لي سكون اللي في صفا كان جرهون أي جرا أستا أني ورانا أتنت اللالين لمينتي أتنت اللالين اتقديسو ديفا مناتي هنطوران اتنقو جدي أكنا قرأت انتلان نهمي ميقات بدان نيات تجد أنا مش كون صفا كان أطالبه إلى كونوا إنسان نجرته أرجل لميتي يجد رجعت تطلفته وإني عالم كيسا إذا جيس سماين وان بل سنتو نمشي كون مكاي سندويني كونوا أسكيس جراجة عالم مرة وطالع عالم مرة فوق قلا بديدة لجين أوف برته أسكيس ساتشه ورابسي وان جويانا ما إيسوف وان هالكم بل سيف جدا أورمون نمني ربي تي أمانة أوف أمانة جدون إساتف جدون ربي نجاة تانان أوف أمانة بشان إسانياته كليبو إيه إبدي إساقوبه أولا أرجته أوف أمانة نمني أكا مرتو بيان قبل نما جدون إساتف جدون ربي بد جدون تلسنف جدون ربي أكا مبني تلفت أجل إيه قوتو تيسيني داما إيه قسي من قدو أيو داما. Ka dhiiraa ta'e ka dubartii carqiin adiitu xurii dandayaa fi gurraattiitu adii xurii dandayaa sinnarra beeka. Umriin kan kee umriin arrii adii kuni xuriin dandahu. Kijibni akka afaanirraa sin baane. Zulmiin akka afaanirraa sin baane. Jidduu teetiif jidduu namaa tolchi. Jidduu teetiif jidduu rabbii tolchi. Eeybiin sirratti argamtuu fi qeerroo irratti argamtu addaani. Qeerroon carqii gurraatti dhokachuu fi dandeetti. Ati carqii adiidha arrii adii sirra jira. Ergamaa lama sitti ergame. Ergamaa saditu sitti ergame. Umrii kan kee waggaa 25 sirratti lakkaawata rabbi. Ambiyaa sitti erge sirratti lakkaawata rabbi. Arrii sitti baate sirratti lakkaawata rabbi. Of eeggadhu. Bifa kanaan deemiin dhaamsa guutuu manguddoota dhiiraa dubartiiti an dhaamu. Dubartii teenna ammoo inni an dhaamu. Sodaa rabbii isinii dhaamuu kiyyaa waliin guutumatti dur wayita dhiirsaaniitiin wal loltu aadaa Oromootitti sodaatteetu jalaa haa sokkitu. Tumeetu jalaa haa sokkitu. Takkaa taariikatti dhiirsaniitii tumee yoo isin sokkite hin barbaanne dhageettanii Nageenya. hin jiru. Ofii duuka dhaqeet galtee jedhee gaafatee eenu geette yoo jedhaniin jaarsa ergateet waan miidhamte himatteet yoo lafeen cabxe murtii lafee dubbataniit yoo dhiigni jige murtii dhiigaa dubbataniit yoo dirmammoyte murtii san dubbataniit yoo arrabsee shuukaneessellee murtii san dubbatee araarse jaarsi ta qalama barbaachisu qalee ta kiisii barbaachisu kiisee. Dubartiidha waan an jedhu amma. Rabbiinillee sodaadha. Jazaa kaleessa dhiirti isin soyxu saniifillee dhaba. Ta biyya Ameerikaa jirtu abdii qaama seeraatiin dhiirsa moonaa ariite raradhu. Galfadha. Araarama. Rabbiin kalee quwwaa dhiiraa kenne irraa fuudheet har'a isinitti kenne. Kama isinitti kenne kanatu isinirraa fuudha. Fuudhamuun isii hin malti wanni addunyaa akkanatti hin teettu. Ilmoolee abbaa dhabde, niitii dhiirsa dhabde, kanama dagarteetiin ammoo aadaa teen qabnetti wal himattu, amantii tan teen qabnetti wal himattu, ka ogummaan inni qabu addaan deemi karaa kanan bahin dhiiraan jedhu, waraabessi akka beekutti qala jedhani, karaa kanarran bahin jedhan kana waan kana gabaabsadha. Araaramaa dhiirsaaniitummaa teessan deeffadha. Nagayaan biyya keessattillee biyya ambaatittillee waliin bulaa dhaama. Qeerroo shamarraniitii fi kan dhiiraatii wayita dhaamu ammoo umrii milishuun rabbii wal si balleessaa jira jabaadhu. Waggaa 15 dura ma'asiyaan qabdu. Waggaan sii fi rabbii wal balleessu 15 lammaffaa tana. Gaafa 30 olii qaata harka kennite. Waa saalfatte. Waa biraa galta waggaa 15 jecha umrii guutuu ibidda jahannam keessatti akka waddamne. Umrii guutuu ibidda jahannam keessatti akka waddamne. Kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan ghayrahaa. Yoo cinaachi kun sute kaan itti jijjiirra jedha Rabbi. Yoo kunillee sute kun mayree itti jijjiirra jedha Rabbi. Akkanatti nama ibidda keessa gangalfamuu miti. Umrii haga tanaa وان رسول ربي عليه الصلاة والسلام 7 يذلهم الله في ظله. نما تربة قاف أدون سري بني آدم تقسيته كويسيته قادس أرشي جلت إساني قادس إسا أم بسان كيسا إيلوني درقاقيسا في درقاقيتي إبادة ربي كيسا تقدتني قرباهن تلت من آقو في بريدو مكابدو هراما في سوامتي ديدي. Akkasuma hintala gurbaan darajaa qabu haraamaa fi isii waamee dide. Gurbaa qalbii ofii masjidatti dhiisee haga masjidatti deebi'uuf jarjaru. Akkana jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam osoo martinuu dargaggeessa maqaa dhawattu bifa akkanaatiin sadiin tun maqaa isa dhawatte. Guutumatti ammoo wanni gadaa tana keessatti halaala fakkaatee haraamni addunyaa tana keessa deemee ilmi namaa ittiin miidhamaa jiru. Dubartiin nikaahan heerumtu. Intalti nama kennaniif dhiiftee ka biraa jala baddu mirga kiyya jettee miidhamni fuula rabbiitti irratti deemaa jiru haraama zinaati. Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faahishatan wasaa'a sabiila. Ittiin dhiyaatinaa jedha Rabbiin. Bal zinaa miti wasaa'ila kortoo zinatti nama dhiyeessuttu hin dhiyaatinaa jedha Rabbiin keenya subhaana. Laalcha, ulata, Dubbisuu waan akkanaa wasaa'ila zinaa kanatti hin dhiyaatinaa jedha. Fuudhee halaaka keessa isin galcha. Ijji zinaa dalaydi jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Gurri akkasitti, harki akkasitti, miilli akkasitti zinaan ijaa laalcha, ka gurraa caqasuu, ka afaanii dubbachuu, ka harkaa qabuu, ka miila bira dhaqu. Wayusaddiqu dhalika kullahu alfarjuu. Kana mara wanni qabatama godhu nafa saalaati jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Miidhamni hagana gahu ilma namaa irratti deemee tannuura bootaa furnoon itti waddamu kana maal jedhan abboo? Mana daabboo. Mana daabboo. Boolla akkanaa jahannamiin keessatti isaanii godhee Rabbi qiyaamaa warra kana jalaan ibidda itti qabsiisee ibiddi Rabbii mana daabboo kana keessa isaan gangalcha qiyaamaa. Wanni akkanaa sirratti argamuun miidhama sirratti fida. Balaa duniyaa akhiraa walitti hin dandeenyu. Dhiira gabaabbate malee harki irra caalu dubartii lafa ciifti. Ta qalbiin itti si cabxe nikaaha Muhammadiin fuudhi. Dubartii tahee durba tahee nikaaha Muhammadiin. Haraamni Rabbi jasada kee akka tuqee galmeen kun qiyaamaa fuula Rabbiititti sitti garan galfamne. Waan nabiin keenna jedhe illee dhagahii fudhu. Man yadman li maa bayna lahyayhi wa maa bayna fakhidayhi fa adman lahu aljanna. Namni arraba ofiitiin haraama godhuu dhabuu of naa qabu. Kofa ofiitiin haraama dalaguu dhabuu of naa qabu kan jannata isaa of qabu eenyu jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Haajaa akkanaattu isinitti jira. Haraama kanaan mogoleen isin dhawamtee diinaa cabxanii diinaa akkan cabne waan kana xooxeffadha. Jibbaa irraa ol jedha. Lafa buusa waan qoshaashaa waan badduu gadi bu'aan namaa dalaguu hojii keessan hin godhatinaa. Dhaamsa ilmaan tiyya ta biyyaa fi biyyoo fi biyyee itti dhiifnee biraa deemnu ani dhaamutuyyuu isa kana wahaa kana. Jazakallahu khairan. Du'aa teessan san jedha. Barakallahu fiikum ya Sheikh jazakallahu ulfadhaa gaa dhugumatti haga isin waliin turre kana akka abbaatti yeroo gariis haqa keessanillee balleessuu mallaa namni beeta maal jaansa abbaa gabaabaa abbaan hiriyaa Ijoolleen abbaan Abboo seetu abbaan jedhin haadha jette makmaa isaa haadha jedha. Haadha gabaabduu ilmoon haadhan seetu Inuma eessuma jenna eessuma gabaabaa Abbaa gabaabaa ijoolleen ilmoon seetu. Abbaa gabaabaa ijoolleen ilmoon seetu jaan. Ijoolleen abbaa Nuti Abbaan gabaa seetu. Abbaan seetu. Nuti gabaan waliin oolluuf waan waliin jirruuf yeroo gargarii isinitti haqa keessan miidhamarra geessu malla nuti illee dhiifama nu godha akka nama tokkootti akka biratti. عفونا لله بارك الله فيكم بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله ونفوت يا ربي قنون ديبسي آمين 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 ونفوت يا ربي قنون ديبسي ونفوت يا ربي قنون ديبسي Mul'iftee nama dhoysita mul'iftee Rabbi nun dhoysin. Kennitee namarraa fudhatta kennitee Rabbi nurraan fudhatin. Oliin nu deemi Rabbi oliin nu deemi. Oliin nu deemi Rabbi oliin nu deemi. Ilmaan oliin nu deemi Rabbi oliin nu deemi. Intalaan oliin nu deemi Rabbi oliin nu deemi. Imaana yaa Rabbi oliin nu deemi. Rizqii bareeda nuu kennuudha yaa Rabbi oliin nu deemi. Rizqiin nama kenna madda qadaadan qabne haa taatu yaa Rabbi nu gammachiisi. Oliin nu deemi yaa Rabbi oliin nu deemi. Ka'ee jiruutii fi ka'achi jirullee namni sa'a kana miidiyaa banee taa'ee jagasaa jirullee milkaa'ee haa galuu yaa Rabbi na gammachiisi. Harki nama maraatu ol fuudhamee qullaan galini yaa Rabbi nu gammachiisi. Oliin nu deemi yaa Rabbi oliin nu deemi. Harki keenna ol fuudhamee qullaan galini yaa Rabbi nu gammachiisi. آمين آمين يا ربي نودغاي آمين آمين يا ربي نودغاي آمين آمين يا ربي نودغاي بلان كابا في كبا حجابا كديا في بري حجابا كسماء لفا حجابا كالكني غيا حجابا كروبا چاما حجابا كافان بني آدم دلا كورما إرادة مهجابا كشياطين دلا كورما إسا إرادة مهجابا كجني دلا كورما إسا إرادة مهجابا هما سندبني وان سندبني يا رب نندبن هما سندبني وان سندبني يا رب نندبن هما سياتشسني وان سياتشفني يا رب نياتشسن ولين ندمي يا ربي ولين ندمي ديغمن نمو ها إجارمو يا رب ندغي إن namu haa argatu yaa Rabbi nu dhagahi hin jallatin namu haa qajeelani yaa Rabbi nu dhagahi dhibamaan haa fayyu yaa Allahu. Maseenni haa horu yaa Allahu. Ka gatiin hambaa irra jirtu irraa haa kafalamu yaa Allahu. Ka hiyyummaan ganamaa galgala ciisicha isa dhoggite hara haa baafatu yaa Rabbi naa dhagahi. Hara haa baafatanii yaa Rabbi ati nuu dhagahi. والله يدعو إلى دار السلام. الله أكبر. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ور هداية بدافم يا رب نتاسس. ور هداية بدافم يا رب نتاسس. ور هداية بدافم يا رب نتاسس. ور ست أمنان هداية بداس إساني كنت يا رب نتاسس. سني دغه جرا ديما أدان غلا يا رب ننجد. غافين كيسن ديبي أرغت ديما أدان غلا يا رب ننجد. كأوفي غافتني في كبيو غافتني اللي أرغتا ديما أدان غلا يا رب ننجد. مسني ها هور يا ربي. مسن تتنا هورت يا ربي. ور غرت شياطين غرا كيسديته ilmoon garaa qubachuun fi didan illee haa horu yaa Rabbi. Argattanii deemaa galaa yaa Rabbi nuun jedhin. Argattanii deemaa galaa yaa Rabbi ati nuun jedhin. Argattanii deemaa galaa yaa Rabbi ati nuun jedhin. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. Wa salaamun ala al-mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Mana nyaataa, mana diinaa, mana diinagdee, mana ilmaa, mana ilmii, mana iimaanaa fi taqwa rabbi isinii haa taasisu. Mana kun bushra ajilaa rabbi isinii haa godhu. Jarjartuma dhufte rabbi isinii haa godhu. Warra jazaan isaa Yahudaa fi Faranjii waliin asitti tahee miti. Manni si hafuun beeytaami? Si hafuun beeytami? Kuni mana jarjaree sii dhufe haa ta'u. Guddaan kan rabbi bira jiru haa ta'u. Rabbi sii haa dhagahu. Rabbi sii haa dhagahu. Rabbi sii haa dhagahu. Nama kana keessa taa'ee akka gaarii rabbi ofiitti warwaatee san argate rabbi sii haa godhu. Hajii keenya rabbi haa araaru. Abbaa Muhammad dhiyoo kana amriitaanii rabbi isaanii haa araaru. Warra shahadaan dhaqqabde mara wali rabbi isaanii haa araaru. Warra eega cufate banataan jirre mara wali rabbi isaanii haa araaru. Warra ooltanii bultanii hin qabne mara wali rabbi isaanii haa araaru. Warra onnaqanii gartee cufanii sareen duyda isaanii gubbaa garaa jirtu kashiishaa fi hindheessaaf shooqan duyda isaanii irratti biqile. Warra kalee biyyaa fi biyyoof biyyee teenna tana harkaa qabu. Warra lagaa baddaan gartee maqaa isa dhawatu. Ardii gartuu hutuu keessa biyya alaatiif biyya keessa subhaanahu wa ta'ala qalqii san guutuu araaramu ofii rabbi isaanii haa kennu. Rabbi isaanii haa araaramu. Rabbi isaanii haa araaramu. Yaada muraada kenna rabbi nu haa guutu. Ayichooti ya zayituun allee rabbi naa haa yaa. Yaa rabbi naa yaa. Yaa rabbi naa caafi. Yaa rabbi naa yaa. Yaa rabbi naa caafi. Yaa rabbi itti naa laaffis. Yaa rabbi narraan cinqin. Yaa rabbi narraan cinqin. Yoo tantee guddoon sun dhuftellee suuta suuta yaa rabbi naa godhiif. Yaa rabbi suuta suutaan naa godhiif. Yaa rabbi suuta suutaan naa godhiif. Fiixaa nu caaltu teenna rabbi nu haa godhu. Ilma akka kennaa ittiin hajamnu rabbi oo. Mucaa kanu gadi illee ittiin hajamnu rabbi oo. Kanu caalu yaa rabbi nuu godhu. Ka waan nu dhibe isa gaafannu fiixaa teenna yaa rabbi nuu godhu. Ka isa duubaan dhaabannu fiixaa teenna yaa rabbi nuu godhu. Hamula dibbee nurraan godhin fiixaa teenna qunquma. Ka mataa furri ka garama ammatee nyaataaf galu. Dinni rabbii kiyya. Hin qabdaa ilma nu caalu fiixaa teenna yaa rabbi nuu godhu. Ilma nu caalu fiixaa teenna yaa rabbi nuu godhu. Ilma nu caalu fiixaa teenna yaa rabbi nuu godhu. Allahumma salli rabbi. Kennullee nu godhaa warra as dhaabatee akkanatti Yaada muraada keessa rabbi isinii haa godhu. Rabbi isinii haa dhagahu. Rabbi isinii haa dhagahu. Wanni isin gaafattaniif dagattanillee isinii haa dhagahu. Magantaan teessan tajjettaniif hanqattanillee rabbi isinii haa dhagahu. Isinii dhagahi rabbi isiniin haa jedhu. Warri miidiyaa galatoomaa isin Rabbi jedha. isaanii haa araaru. Rabbi isaanii haa araaru. Galatoomaa isin jaalannaa umrii dheeradhaa yoom galtan biyyattiidhaan yoom deemtanii jedhan. Isaan nama Borgoroo suphii deeman rabbi jeessa. Borganama suphii deema jarri garteetiin ammoo borganama deema wayita jedhan afaan Oromootitti borganaman jedhan. Ji'a kana maqaa dhayanii sanaa jiini kun keessa jirullee maqaa dhayanii 18 akka lakkoofsa Arabaati Abashaa Faranjiititti 2018. 19. 19. 19 keessa jirra. 26. Yoom seenne? Ji'a geenne. Ji'a geenne ata. 26 ustaaza. Fiizaa kiyyaa fudhagee warra 26. Arri 26 mi? Ji'a maal maqaan isaa? Arra guyyaa 24 isin bararaan keessan 25tti akka faranjiitti. Januwarii Ji'a maal Januwarii jedhi gaa. Januwarii. Akkas. Afaan kanatu naan galii ni barsaniif si gaafadha. So Akkasii borganama yaabbataa jirra baarakallahu. Daawwattoota keenya yoo rabbi fedhe sheenii guyyaa boruu guyyaa Januwarii 24 bara 25. bara 2019 Januwarii 25 akka obboleessa keenya Naasir Guyyaa boruu guyyaa boruu yoo rabbiin fedhe inshallah asii bararanii Oromiyaatti galu. Itoophiyaa isaa meeqa geessan? Rabbii kennatu beeka halkan gara sa'a 5 akkas akka lakkoofsa achiititti. Akka lakkoofsa sa'aatii Itoophiyaatti sa'aatii 5 galgalarraa yeroo san seenanii warri naannoo Boolee qubattan, naannoo Addis Ababaa qubattan, Finfinnee qubattan bahaatii ani yoo rabbiin fedhe gama sheekaatiin hordofeetiin sa'a isaan achitti dhaqqaban Facebook irratti isin maxxansa. Gabbahaatii simannaa oowwaa, simannaa bareedaa jaalalaa kan dirqamni keessan jedhe kan jaalalaan baatan sheeka keenya akka gaarii nuu simadha. Barakallahu fiikum. Yoo Finfinneen qabbaneeti. Idris Muhammad wallahi sin jaaladha. Rabbi si haa jaalatu, Rabbi isaan jaalatte si haa jaalatu. Yoo sheeka Finfinneen hin qabbaneeti yeroo san hin qabbaneeti biti. Akkam qabban akkam? Wayii qabbaneeti. Qorra moo? Qorri maal? Lakki. Asirra wayya asirra. Hin qorriiti. Maal jedhan? Dhaamsa qabanii? Lakki gara xumuraa haati. Khalaas waan jechuu barbaanne yoo biitii qabbanooyte onni uwwituu teessaniin koottaati sheeka uwwisaaf kana wanni isin dhaamnu sheeka keenya Rabbiin daandii isaan irra deeman daandii nagaa Rabbi haa godhu qilleensa daandii san Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hojii isaan asitti hojjetan da'waa asitti godhan Rabbiin anaa fi Rabbiin haa ja'uuni Rabbiin irra haa jaalatu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haa qeebaluuf saboota jeetan amiin jaani jirra. Nama 307 amiin. Si jaalannee fuula keenya. Nama 330 amiin jechuu jira. 307 amiin jechuu. Mee amiin jaajin keessaan keessa Rabbi qeebalu. Amiin. Hedduutu jira. 307. Ikhwaanii fillah Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sheekii keenya yaada muraada isaanii Rabbi haa guutu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan isaan nu kadhatan kanaas Rabbi nu haa qeebalu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni dandahati asii fi gartee biyya jidduu akkuma nama gartee dirree dhoofa Addis Ababa jidduu Rabbi isin haa gushaa. Namuma yeroo fedhanitti gartee dhuftanii asitti akka dirree dhoofa yeroo fetan dhiixanii gootan. Baalee keessatti deemtanii gootan, Finfinnee gootan. Rabbiin Ameerikaa tana qofaa miti ardii.